Rahmatullahi wa barakaatuh. Ani maqaan kiyya Biiftuu Muhammadin Jaama. Bakki nan baradhu madrasaa Umar bin Khattaab kutaa 7ffaa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har'a ittiin beekamuuf qaama kee banattee, dhiiraan jaalatamuuf qaamaa qullaa taatee, fedhii isaa guutuuf akka hin taane taatee, jiruu duniyaa irratti yoonif bashannante, huccuu haphii uffattee yoonif karaarra deemte, akka keetiin beekumsaa wallaahi salphatte, akka keetiin beekumsaa wallaahi salphatte. Yaa dubartii Islaamaa, koottuutii hijaaba uffadhu, qullaa deemuun siin baastu. Qullaa deemuun siin baastu, qullaa deemuun siin baastu, uffata hijaabaa irraa toltaa, koottuutii uffadhu. Ni seete qullaa deemuun qaama keessi bareechi ni seete. Laa wallaahi, akkasii miti, akka maletti faamte. Koottuutiif sirreessi osoo lubbuun jirtu, koottuutiif sirreessi osoo lubbuun jirtu. Rifeensa kee banattee yaa kan suuraa kaatu, qaama if mul'istee yaa kan tuusti gootu, meeqi guyyaa boruu gaafii jalaa taatu, maaliif hin sattaranne osoo addunyaarra jirtu? Yaa shamarran muslimaa, maaliif na jalaa ostu? Ani isinittan iyyaa, maaf na jalaa nawwaattu? Hijaaba malee bar sheeyxaana fakkaattu. Osoo if agartee akka itti fokkottu, lammada kaatee qullaa karaarran deemtu. Osoo if agartee akka itti fokkottu, lammada kaatee qullaa karaarran deemtu. Rifeensa kee qullaa samitti ol dachaaftee, Rabbi duraa eessatti dhokatte? Akka Rabbiin si argu maaliif kan dagatte? Akkuma fedhii teetii lubbuu jala gorte, bitaaf mirga hin laallattu akka feete taate. Bitaaf mirga hin laallattu akka feete taate. Addunyaa irratti gammaddus akhiraa hongoyte. Addunyaa irratti gammaddus akhiraa hongoyte. Hijaaba uffachuun hedduudha na boonsa. Gaafii Rabbii jalaa boru najaa na baasa. Xiqqaa fi guddaa biraayis kabajaa naaf argamsiisa. Rabbii kiyya biraayis jaalala naaf roobsa. Xiqqaaf guddaa biraa darajaa naaf mul'isa. Alhamdulillaahi, Rabbii koo kan hijaaba na uwwiste, galata keetiin deddeebisa. Alhamdulillaahi, Rabbii koo kan hijaaba na uwwiste, galata keetiin deddeebisa. Hijaaba uffatuun dhabuunis ni jira miidhaan isaa. Qullaa deemuun boru si salphisa. Addunyaa fi akhiratti illee salphina siif argamsiisa. Kafaltii tokko malee azaaba nu seensisa. Duniyaa irrattis gatii nu dhabsiisa. Xiqqaa fi guddaa birattis beeki nu rakisheessa. Bareedina keenyaas dhiira hundaaf mul'isa. Wanni Rabbi biraa argannus wallaahi abaarsa. Wanni Rabbi biraa argannus wallaahi abaarsa. Uktii tiyya qaalii, dhaga'i waan nabiin keenya jiru. Alayhi salaatu wassalaam, nagayaa fi rahmanni Rabbii isa irratti haa bu'u. Takka addaan hin hambisin waan isatti amane hunda rahmanni Rabbii wal haa ga'u. Dubartiin qullaa yaatu jannata hin seentu. Jannata seenuu dhiisii shurufkaa saatuun gortu. Duuba yaa dubartii Islaamaa, hangaafiin siif qaba. Ati jannata seenuu feetu? Eetunis ajaa'iba. Wallaahi ni feeta. Eenyu jannata jibba? Jannatuma san barbaada teenya addunyaa gubbaa. Yaa Rabbi, irraa najaa nu baasii ibidda azaaba. Yaa Rahmaan, irraa najaa nu baasii ibidda azaaba. Ni jirti dubartiin muuminaa tan Rabbii isii sodaattu, tan hijaaba isii osoo hin fakkeeffanne hijaabbattu. Mee isii sanitti hidhadhu, waan hijaabni ta'e hoggus hubatta. Mee isii sanitti hidhadhu, waan hijaabni ta'e hoggus hubatta. Mee na caqasii, gurran siif buusaa jecha Rabbii kabajama. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي، قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن منا فلا يحزن وكان الله غفورا رحيما. Osoo kana gurraa qabnuu dhama'uun maaluma? Haala keenya haa if ilaallu. Yaa dubartii Islaamaa, ati haadha namaatii, mee if laali gamanaa fi gama. Osoo diin bareedaa kana qabnuu dhama'uun maaluma? Osoo diin bareedaa kana qabnuu aadaa warra lixaa laaluun maaluma? Anaa fi atuu akkanaa fi akkasii, boru maaltu nurraa dhaalama? Akka haadha namaa taate maaliif irraanfatte yaadama? Haala kanaan kasaaraa keessa jirra. Innummaan nu haasattaru mootichi aalamaa. Yaa obboleettii tiyya qaalii, kabajamtuu namaa, kottu haasattarannu, nutiifiin hin jirru. Rabbitti haa hirkannu haala hunda keessatti. Rabbii keenya haa sodaannu. Ittaqullah. Rabbii keenya haa sodaannu. Ittaqullaaha haysamaa kuntum jechuudhas haa yaadannu. Bareedina keenyas hijaabaan haa qaaleeffannu. Guyyaa duunu hin beeynu, mee haa toobannu. Badii qabnu hunda Rabbitti haa hirkannu. Halkanii fi guyyaa fuula isaa haa dhaabbannu. Amala sheyxaanaa fi nafsiyyaa mee irraa haa fagaannu. Akka duniyaa fi akhiratti illee milkooynu hijaaba haa jabeessinu. Akka duniyaa fi akhiratti illee milkooynu hijaaba haa jabeessinu. Amma fa'a addunyaan baddee ibliis heddummaate. Hedduutu jiraatan yoo qullaa deemtu ni bareeddiif seete. Yoo hijaaba bira dubbattee ba'aa itti fakkaate. Yoo hijaaba uffadhu jetteen mataan irraa dhukkubsate. Qullaa deemuu kan ammoo irraa bareeddiif seete. Wallaa hin bareeddu, akka maletti faamte. Hin gowwoomin uktii, karaa abbaa murraa gorte. Inni adawwii keenyaa maalumaaf jala gorte? Maaliif si sossobaa yaa akiraa dhufate? Obboleettii tiyya qaalii, Rabbiin keenya nu kabaje. Kan inni nu kabajee numaaf salphisaa jira. Bareedina kee hijaabaa widda argu yaa obboleettii akiraa. Walaa sheekaaliyaa raakulaallayyaa, hijaaba keenaaf jabeeffadhu yaa obboleettii tiyya. Hijaaba keenaa jabeeffadhu yaa obboleettii tiyya. Irra deddeebi'uudhaan kanuma dhaamsi kiyya. Eetunis baasuma takka takka faan Rabbiin Ameerikaa hin jiru seeti. Rabbiin Ameerikaa hin jiru seeti. Gaafa biyya jirtu nagahuma qabdi. Awurooppaa deenaan ni maraatti. Akka nuti beeynutti namuma maraate kan huccuu yaafatee qullaa yaatu. Asiin achi garagallaan faranjoomtee huccuu yaafatte. Ee miskiina, wallaahi, mee ilaalaa salphina isii. Aadaa sii dhiistee aadaan aadaa namaa dhaalti. Rabbiin bakkuma hunda jira yaa obboleettii kiyya. Rabbiin mootii duraa boodaati. Warri ijji isaanii dhugarraa cufaa laaltee maalumaaf jala gorta? Daangaa Rabbiin tarkaanfatin wagifachumatti. Daangaa Rabbiin tarkaanfatin wagifachumatti. Allahu Akbar. Qophiin kiyya dhumatee asuman raawwata. Wanni nani dubbadhee narraa hamtee laata? Hijaabnin ani baanu hoosifaata. Atuu shaatira siif galti dubbiin. Hijaabnin ani baanu kan faashinan hordofne. Hijaaba akka saabiyyaa hijaabnin ani baanu kan fakkeeffannaaf hin uffanne. Kan fakkeeffannaadhaaf ani hin uffanne. Kana argaadhaaf hin uffanne. Hijaaba akka saabiyyaa. Ikhwatii fillaahi, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Allahu Akbar. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Biiftuu Rabbii bakka nu haa gahu. Itti aansuudhaan nashiidaa madrasaa jettuutu dasiidhaan isiniif dhiyaata. Dasii fi garee ishiitii wajjin madrasaa bareedu. Allahu Akbar.